Dhugaa michuu dhugaa guddise koo olmaa kee keessa koo kutee akkamii si dagaataree garaa olmaa kee keessa koo kutee akkamii si dagaataree garaa. Akka lafti lafa akkantamii daagatame seenaan keessa guutatame galmeen koo si naafa inni ta'uutii tiriisa jedhee seetaan yeroo labsee sumiitti reeffaachisa kan dhaabatee anaaf falme. Kan dhaabatee anaaf falmee. Dukkana miti achi fagoo keessaa nabaaftee falmitee nan waraanne harfi duraa nanarraa jalaaftee cabsite olmaa keessi jaakaleessa yaadaatee boo'ee garaan koo godaannisi isaa dalan gargaarsi kee Waaqayyo koo sinirraanfatu garaan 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 sinirraanfatu garaan koo sinirraanfatu garaan koo sinirraanfatu garaan sinirraanfatu garaan sinirraanfatu garaan koo. Namni haala natti gora haala laalee narra gora guyyaa jabduu koos na gora dadhabbii kooti yaara gooftaan michuu gaafa rakkoo barmaataa guyyaa rakkinaa guyyaa homtuu naan hin beekne hiriyee koo na oola gafoositee boqonnaa dhiitaa ilaalaan dukkanaa'e asii ilaalaanis mirga koo haalli harkamuu cucaate hiikamuu na beekala salphee nafsu waaqni jeete waaqarra argitee gafuu koo labsii labsiidhaan dideegte naaf haaressitee waa'ee koo sin irraanfatu garaa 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 sin irraanfatu garaa koo sin irraanfatu garaa koo sin irraanfatu garaa sin irraanfatu garaa koo sin irraanfatu garaa koo. Ibuutuutiin marfame yemmuun waadee kophaa koo abbaa dhoksaa eegisaa sigaamee na hojjeta duumessi dadaasa saate deebiitti gootee tokko seexanni gadoone boo'e ati naaf tanaan godhe koo Sinirraanfatu garaan koo. olamtuu keessaan jiraanne seentee na waamtee maqaa koo godhadhuu gajeellaa dhufte na barbaadee falmata koo. Baattee keessa ol na kaafte jabeessitee moogolee koo akkamiin si daagatu yaadannoo jira keessoo sin irraanfatu garaan koo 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 sin irraanfatu garaan koo. Waaqayyo hunduma keessan haa eebbisuun jedha. Akkam jirtu? Nagaa Waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Biyya jirtan hundumaatti Waaqayyo isin eegee baga har'aan isin ga'een isiniin jedha. Akkuma beekamu gaa nu biraa har'a sanbata. Haa ta'u malee waldaa oolle nuyi dadhabbiin foonii hin jiraata. Garuu hafuurri qulqulluun immoo jajjabeessaadha. Kaleessa sagantaa keenya akkuma jalqabnee turre asirratti har'as itti fufnee akka waliin kadhannu, akka wal jajjabeessinu, akka sagalee Waaqayyoo walitti lallabnu carraa isa nuu kenne Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Ani Waaqayyoon nan galateeffadha jechuun. Daawit gaafa dubbatu ani yeroo hundumaa Waaqayyotti nan gammadaa jedha. Jajuunsaas afaan koo keessaa takkaallee hin baduu jedha Daawit. Ta'us ta'uu baatus ani yeroo hundumaa Waaqayyotti nan gammadaa. Jajuun koos afaan koo keessaa hin bu'u jajuunsaas jedha. Maaliif yoo jettan isatu Waaqa sirriidha. Gaaffii namaatiif deebii kan kennuu danda'u jireenya namaas geeddaruu kan danda'u isa waan ta'eef. Haalelooyaa! Na Waaqayyo carraa kana nuuf kenneera. Isinin eebbisaa warra gara guruupiitti gallatti garaa garaatti warri sagantaa kana hordoftan isinitti kan tolu hundumti keessan akkasiin sheer gootan ijoollee yookiin immoo obboloota keenya biraan akka geessan isiniin jedha. Yeroo hundumaa maaliif dhimma kisaaraa hin qabu kana sheer godhuun nama biraan ga'uun kisaaraa hin qabu. Wangeela lallabuudha. Waluma faana wangeela lallabuudha. Ani kan nama dhibu keessaa abbaan feesbuukii kana yeroo jalqaba baname waanuma wangeelli ittiin lallabamuudhaaf waan baname wayii natti hin fakkaatu. So hojii hafuura hamaa yookiin immoo hojii jal'inaatu irra guutee jira waan ta'eef. Garuu Waaqayyo immoo karaa godhatee asumarraan dhaloota yookiin immoo gaafa wangeelli nutti lallabamu kun dinqiidha. Maaliif wangeelatu itti lallabama waan ta'eef innumti achi keessa jiru iyyuu hin cannaqama jedhana. Hin beektamu malee waanumti achi keessa jiru waanumti xaxamaan achi keessa jiru jal'innumti achi keessa jiru kuni nagaa argata isinitti hin fakkaatin nagaa hin argatu maaliif yoo jettan wangeelichatu wangeela qajeelaadha waan ta'eef wangeelichatu wangeela isa hundumaa danda'udha waan ta'eef kanaaf Warri sheer gootan Waaqayyo isin haa eebbisu. Warri gara gurubbittis gara garaa garaatti gochaa jirtan Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu isiniin jedha. Booddee isinin eebbisa. Invite, share kana kana gochuu hin dagatinaa yoomumayyuu haa ta'u. So walumaan wangeela kana lallabna waan ta'eef obboloonni keenya haa dhufanii yoo dhufan gaariidha sagalee Waaqayyoo dhaga'anii. Ati eebba ati argattu sitti himu nama 100 yookiin immoo nama 10n biraan geesse yoo ta'e bakka wangeela lallabdeetta. Namichi yoo fayye gatiin isaa bakka karaa kee yoo ta'e namni sun dhufee kan fayye ati immoo waaqa biraa gatii guddaa argatta. Isa kana yaadaa yeroo kamiyyuu. Innaan kana siin jedhu waan dhimma baasu taanaan yoo sheer gootanii namni itti fayyadame waan tokko rakkoo hin qabu kisaaraa hin qabu isiniin jechuu barbaadeen waan dhimma hin baafne yoo namni waan baay'ee hojjetaa oola waan ta'eef waanuma hin tanaan taane jechuudha. Ayyee Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Har'a sagalee Waaqayyoo iddoo tokko isiniif dubbiseenii gara kadhannaatti darbina isiniin kadha jedhee waadaa isinii galeera waan ta'eedhaaf. Ila sirriitti na hordofaa daraa geessan. Lukaas 7 lakkoofsa 11 kaasee isinii dubbisa. Ergasii Yesuus mandara Naayim jedhamu in dhaqe, bartoonni isaa fi namoonni danuun isa wajjin dhaqani. Inni balbala kellaa mandarichaatti yommuu dhiyaate, Kunoo namoonni reenfa baatanii itti dhufan. Itti dhufnaan inni du'e immoo haadha hiyyeessaadhaa fi tokkodha. Ilma tokkicha ture. Namoonni baay'eenis mandaricha keessaa haadha isaa wajjin duukaa in boo'u turan. Gooftaan yommuu ishee arge oo'eefi, "Hin boo'inii," ittiin jedheedha. Gooftaan yommuu ishee arge gaddee fi "Hin boo'inii," ittiin jedhe. Argitanii, "Hin boo'in," ittiin jedhe. Jecha dhumaati. Waaqayyo yeroo hundumaa isaa gaafa hundumaa gaafa dubbatu waan dhumaa tokko, waan jala muramaa tokko dubbata. Maaliif yoo jettan, tokkicha dubbatee wanta hundumaa geeddaruu danda'a waan ta'eedhaaf. Tokkichumaaniti lafa kanas waan hundumaa raasuu danda'a waan ta'eedhaafiti. Inni har'ayyuu nama imimmaan gadda irraa kutu qaba karaa bira. Yesuus Kiristoosiif galanni guddaan haa ta'u. Nama irraa gadda kutu yookiin nama irraa boo'icha kutu qabaa jechuudha karaa biraa. Akka mata dureetti fudhadhee kan sagalee Waaqayyo isiniif hiru "Waaqayyo itti isii dhufa." Mata duree jedhu, "Waaqayyo itti isii dhufa." Waan humna kee gararraa ta'e, waan namatti himachuu dandeessu ta'uu danda'a. Waan hojiidhaanis yookiin sammuudhaanis beekumsa keetiinis hin dandeenye ta'uu danda'a. Ila sagalee akka jedhu kanaan Waaqa irraa dhaga'eera. Waaqayyo itti isii dhufa. Kun sagalee raajiiti. Waaqayyo namoota itti dhufuuf, dhimmoota isaanii itti dhufuuf qaba Waaqayyo. Ittuma sii dhufa Waaqayyo. Ofirratti moosisi. Itti sii dhufa Waaqayyotu. Macaafni Qulqulluun gaafa dubbatu maal jedha beektu isin? Kan namaaf hin danda'amne Waaqayyoodhaaf hin danda'ama. Kan eenyuuf hin danda'amne? Kan namaaf hin danda'amne Waaqayyoodhaaf hin danda'ama. Argitanii? Siif hin danda'amu, hin danda'amne malee, siin humna kee gararraa ta'e malee, siin sammuu kee gararraa ta'e malee, Waaqayyoodhaan gararraa miti. Inni gararraan garuu isa si gararraa ta'e sanati itti sii dhufa Waaqayyotu. Akkeere yeroo iddoo biraatti maal jedhe beektu isin? "Samiin teessoo kootee, lafti ejjeta miilla kootee," jedhe. "Eessatti mana eenyutu na gargaaruu danda'a?" jedhe Waaqayyo. "Eenyutu na gargaaruu danda'a?" jedhe. Kana jechuun Waaqayyoodhaaf wanti hundumtiyyuu hin danda'ama. Abbaa keenya Yesuus Kiristoosii wanti hundumtuu hin danda'ama. Wanti hin danda'amne tokko illee hin jiru, obboloota ko. Wanti Waaqayyoon didu, Waaqayyo jalaa didu tokko illee hin jiru. Gaafa inni dubbatu dacheetu isa dhaga'a jedha. Gaarotatu isa dhaga'a jedha. Kattaatu isa dhaga'a jedha. Gaareen turommeetu isa dhaga'u. Toleedhu. Qilxootatu, waan muka gogaatu isa dhaga'a. Hisqeel 37 yoo dhattanii dubbifattan maal jedha Hisqeel? "Kuni jireenya godhachuu danda'a," jedheen. "Ani kanan beeku humna koo gararraadhaa," jedheen. Waaqayyo garuu yeroo inni itti sagalee erge isuma lafee sanatu wal barbaadeedha. Lubbuu godhatee jedha. Awwaala irraa banee jiraata akka inni ta'u godhee jedha. Har'ayyuu taanaan sagaleen dubbatamu kun waan sirriitti hojjetu qaba. Mana kee irratti waan hojjetu qaba. Gola keetti waan hojjetu qaba. Maqaan Waaqayyoo kan ulfaate haa ta'u. Nan ariifadha. Yesuus iddoo biraa ture, kutaa kana keessatti yoo dubbistan, iddoo biraa ture, mandara biraa, mandara Naayim jedhamu yommuu dhufetti bartoonni fi namoonni danuun isa wajjin dhaqaniidha. Inni balbala mandara killichaa, balbala mandara Naayim jedhamtu yeroo ga'u namoonni reenfa baatanii, isa du'aa baataniitu itti dhufaniidha. Yesuus immoo deemaadha. Mucaan inni du'e suni kan isheen qabdu tokkicha duwwaadha. Waan isheen qabdu duwwaadha. Waan isheen abdattu duwwaadha. Tokkicha qabdi. Ilma tokkicha qabdi. Mucaa tokkicha kana duwwaa qabdi. Ilaaltanii? Isa kana duwwaa waan qabduufiti baay'ee wanti nama gaddisiisu kuniti isumaaf iyyuu isuma iyyuu namoonni maal godhan beektu isin fuudhaniitu awwaaluudhaaf deemaa jiru. Amma namni baay'een wal awwaaluu malee wal baasuu beekaa. Yeroo baay'ee wal awwaaluu, dhagaa walirra kaa'uu, arrabaan, hamiidhaan, jechaan akka namni mataa ol hin qabanne walirra naquu malee namni qabee wal obbaasu hin jiru. Macaafni qulqulluun garuu namni tokko nama isa dadhabe qabee akka inni kaasuun irra jiraatu dubbata. Kanaaf ila laali. Waan godhaniif hin qabani jarri kunis ila laali. Sammuu isaanii gararraa. Jarri durumayyuu awwaaluu malee kaasuun beektu qottee awwaaluu beekti. Waan biraan hin jiru. Qottee awwaaluu beekti. Bakka malee kaastee hin beektu. Waan akkasiis argitee hin beektu. Har'ayyuu taanaan dhaggeeffadhu. Namni arrabaan ta'u. Ilaa arrabaan isaa ta'u jireenyaan isaa ta'u wanta ati keessa jirtu hin ta'u. Qotee si awwaaluu danda'a. Yesuus garuu qotee si baasa. Haleluuyaa. Dhuguma siin jedha akka ati hin mul'anneef akka ati hin argamneef qotee si awwaaluu danda'a namni. Yesuus Kiristoos garuu qotee nama baasa. Maaloo haleluuyaa. Yesuus itti sii dhufa. Mata duree jedhuun ilaalaa irra waan ta'eedhaaf. Isaan booddee awwaaluu dhaqaa jiru. Inni kaan bolla qotaa jira. Inni kaan qodaa sisirreessa. Inni kaan mana waa hojjeta. Haati mucaan garuu baay'ee gaddemosi. Warri isaan kaan immoo faa gargaaranii ba'u. Waan biraan hin jiru. Kan gaddeefis jira. Sobee kaan ba'us jira. Waa hedduutu jira. Gaafa ati miidhamtu nama hundumaatu sii gadda miti. Waan ati hojjettutti nama hundumaatu gammada miti. Waaqayyo garuu yeroo tokko akka jedhee barreesse jennaan namoonni baay'een na barreessaa turan. Dadhabbiin keenya namatti mul'achuu yoo baate Waaqayyo beekuun gahaadha. Wanta jedhu tokkoon barreesse. Dhuguma siin jedha. Waan ati gaariitti yookiin immoo akka gaariitti waan bareedaadha jettee ati hojjettu yookiin ati gootu namatti gaarii ta'uu dhiisuu danda'a. Namni kun gaariidha jedhee si fudhachuu dhiisuu danda'a. Namni kun dhimma baasa jedhee si fudhachuu dhiisuu danda'a. Garuu Waaqayyo beekuun gaadha. Dadhabbii kee beekuun, gadda kee beekuun, miidhama kee beekuun gaadha. Haaleluuyaa. እግዚአብሔር የውስጥ አምላክ ነው። Gaaffii isa keessaa deebisuudhaaf inni immoo beekamaadha waan ta'eedhaaf. Maaloo maaloo mee share godhaafii mee jaran haa dhufani. Haa dhufani obboloonni keenya booddeen dhufuu isaaniirraa dhufanii sagalee Waaqayyoo yoo dhaga'anii gaariidha. Nama baay'ee booddee dhufa hamma gana garuu share godhaafii haa dhufanii. Ilaalanii haa dhufanii. Otoo sagalee Waaqayyoo kana dhaga'anii gaariidha. Sagalee Waaqayyootu fayyina waan ta'eef, isatu jajjabina waan ta'eedhaaf. Achumaan warra bu'anis haadha mucaas hin boo'in ittiin jedheedha. Yaadni qulqulluu gaafa dubbistanii hin boo'in ittiin jedhe. Bakka boo'uun sin barbaachisu jedheen itti siqe jedha. Itti siqee siricha harkaan qabnaan warri baatan inni hin dhaabbatan. Ila itti siqee harkaan qabnaan ila Yesuusitti itti dhufeef egaa. Yesuusitti itti dhufeef du'aa jalaa awwaaluu deemaa jiru. Jalaa qotanii awwaaluu dhaqaa jiru. Dhaqanii waa gochuudhaaf jiraa jiru. Dhaqanii dhagaarra kaa'uudhaaf jechaa jiru. Dhaqanii awwaalanii galuuf seenaa isaa achumaan hambisuudhaaf jedhu. Yesuus itti hiqeefeedha. Dhufuusaa duwwaa miti. Dhufuusaa duwwaa miti. Ilaalaali. Si dhufuusaa duwwaa miti. Waan tokko sitti hima dhaggeeffadhu. Itti hiiqee siricha harkaan qabnan warri baatan immoo dargaggeessicha dargaggeessaa nana siinan jedha kai ittiin jedhe. Argitee dhufee dhiisu. Dhufee dhiise otoo hin taane waan si hojjetu waan kaasu kaasee waan kutu kutee dhagaa sirraa garagalchu garagalcheetu darba malee Yesuus Kiristoos dhufuu bichaa miti. Nam tokko Waaqayyo itti dhufa har'a. Sitti dhufa mitiin. Itti sii dhufa. Amma namoota itti dhufee itti faradus qaba biyya lafa kana keessatti warra isatti namanne, warra dhugaan beenne, warra waanuma dubbii Waaqayyoo hin jenne kana hin beeknetti argitee ilaalaal. Isaan kana itti dhufa malee isaaniif hin dhufa miti. Warra garaan isaanii gadde, warra garaan isaanii cabe, warra qalbiin isaanii miidhameef garuu Yesuus Kiristoos hin dhufa. Namni siin dhufa, siin gargaara jedhee yoo hafaa hin hafa. Waaqayyo garuu akkas miti. Dhufee maal si gargaaru Waaqa jedhudha. Maal namichicha isa Yohaannis sagalirra ilaaltanii Yesuus itti dhufe. Gaaf tokko itti dhufe. Utuma achiin darbuti akkas fidaa jedhe. Namicha gaafa itti fidan Yesuus itti dhufee dhaabbateetu namicha maal si gargaaru jedheen. Kan akka ati na gargaaru hin barbaada. Ija koo akkanatti na bantu hin barbaada jennaan bakka dhaqi gaa dhaqi dhiqadhu jedheen. Maalidha beektu isin? Waaqni keenya Waaqa dubbatee yookiin nan dhufa jedhee hafu osoo hin taane Waaqa iddoo kamitti iyyuu namaa dhufudha. Wayyoo wayyoo ilaala namoota akkas jedhantu jirtu. Keessumaa obboleettiin tokko na salphiftaa Waaqayyo. Nan salphadhaa Waaqayyo mana kootu miidhame jireenya kootu miidhame amma karaa mo'umsaan nan dhabe obboleettiin jettu. Obboleettiin akkas jette dhiphina keessa jirtu tokko. Waaqayyo akkas siin jedhaa jira obboleettiin ana. Hin salphattu. Waaqayyotu gidduu sii galaa. Waan ati ilaaltee yaaddoftu sana nan diiga. Ilaa nan diiga siif jireenyatu ta'a malee siif salphinni hin ta'u jedha abbaan koo. Leebanaatoo sokko bija vlevaara baraaboo saki ababashoo labaratoo kamre varavoota. Haleluya! Ratano soko prevala varabo jamiglavo damarabo. Yesus Kiristoosiif galannaa ta'u. Ilaali egaa dhufee giddu galeef du'aa fi jireenya gidduutti dhufe ilaala du'eera already du'eera garuu awwaalaa fi iddoo isaan baatanii deeman sana gidduutti dhufee Yesuus Kiristoos itti dhufee fi gidduu galee fi lafa geessisee dargaggeessa nana siinan jedha ka'i ittiin jedhe. Uff. Siree harkaan qabee lafa geessisee ka'i ittiin jedhe. Ilaa namoota waan Waaqayyo sin gachisiisu sin gachisiisee ila dhaggeeffadhaa. Waan haaraa immoo isinitti kennutu jirtu. Waan sin gachisiisu ba'aan taane ba'aa isinirra jiru waan isinirra jiru gadda isinirra jiru isin gachisiisee abbaan koo amma immoo waan haaraa namoota isinitti kennutu jirtu. Lootaanamoo kaabvijeevree vaaraaboo. Letano soke provema nanamo la barabo gabijani sok vivalara la barabo na barabos. Abeet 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 Yesuus Kiristoos gooftaadha. Wanti baay'ee namatti tolu. Yeroo Yesuus ka'e jedhetti achumaan ilaali. Woo haaleluyya. Achumaan inni du'ee ture sun Inni du'ee ture sun ol jedhee dubbachuu jalqabe. Sii dhufee duwwaan dhiisu. Isa si jalaa bade. Isa si jalaa du'e. Ha? Ol kaasee dubbachiiseetu hojiitti hiikee darba malee Yesuus Kiristoos maal taate maal sii godhu jedhee bichaa waaqa darbu miti. Isuma du'e sanattu wow, abdiin du'e. Abdiin mana kee keessaa du'e. Abdiin jireenya kee keessaa du'e. Kana bakka hin danda'amu wanta ati jette. Waaqayyotu ila amma galgala kana akkas jechaa jira mitiire. Ittan dhufa. Waanan itti dhufu immoo hin ka'a. Lafa du'e hin ka'a. Mul'anni du'e hin ka'a. Abjuun du'e hin ka'a. Okkonomiin du'e hin ka'a. Gaa'illi du'e hin ka'a. Nagaan du'e hin ka'a. Qajeelummaan du'e hin ka'a. Woo! Jilbi kadhataa du'e hin ka'a. Waaqayyotu dubbate waan ta'eedhaaf. Waaqayyo dubbannaan maaltu hin ta'u? Waaqayyo dubbannaan eenyutu isa dhorka? Waaqayyo dubbannaan maaliif? Lootaanaaf reveni varabooda baraboda barabo. Ilaali. Ilaali kan si dhibu. Inni du'ee ture sun ol jedhee ol jedhee dubbachuu jalqabe jedha. Isuma du'e sanatu dubbachuu jalqabe. Yesuus. Haadha isaatii fi in deebiseef. Isa du'ee ol jedhee ka'e hin dubbatee hin deebiseef. Ilaala waan sadi. Isuma du'eeti du'aa kaase. Akka inni dubbatu godhe. Dubbachuu isaa immoo miti. Deebisee immoo haadha isaatiif galche. Maaliif hin gaddeef? Ilma tokkicha kana duwwaa waan qabduuf, waan isheen qabdu kana duwwaadha waan ta'eef, abdiin ishee kana waan duwwaa waan ta'eedhaaf in deebiseef Waaqayyo. Ilaamee har'ayyuu wanti mana kee keessaa du'e, har'ayyuu wanti gola kee keessaa du'e hin deebi'a. Mulu kebbadee moo keebekaa'edha? Mulu kabbadee kan jedhu asirraa natti fakkaata maqaan kee asii natti argamee bada. Ilaa waanuma ati abdiitti kutattee kaleessa eengadda gattee darbite tokkoti Waaqayyo sii kaasaa. Ka'uu duwwaa immoo miti. Waan bojuu godhee harka keetti deebisutu immoo jira Waaqayyo. Muluu dhagaa jirta yoo ta'e deebii kenni. Ee. Leandaa sokopi varada vadavile varada. Yesus Kiristoosiif galannaa ta'u. Muluu keekeeba. Waanumatti boosee, waanumatti cuuftee, bukkee darbite tokkoti Waaqayyo immoo haaraa godheetti ishii dhufee achii kaasee jireenya kee haaraa godheetu si dhaabuudhaaf jedha abbaan koo Yesus Kiristoos. Muluu dhagaa jirta miti. Ee. Boojuu godhee immoo Waaqayyo waan sitti kennu qaba. Waan sitti kennu. Bakka waanuma sitti kennu tokkoti qaba Waaqayyo. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Mee iddoo biraa tiksii tokko Mootota Duraa boqonnaa 17 lakkoofsa 17 yoo dubbistanii, Elsaayi gaafa Aab jala baqatee ba'ee lagatti baqadhu jedhee Waaqayyo. Lagatti baqadhu, laga achuma ture jedheen. Eliyaas otoo addoo sanaati allaattiin foon geessituu fi gaaf tokko garuu gara mandara tokkotti ba'eedha. Gaafa gara mandarichaatti ba'u dubartii hurraa cuurtu yookiin immoo laa dubartii hurraa cuurtu tokkotti dhufeetu lagaa ba'e waan ta'eedhaaf bishaan naa kennee dheen. Duraa boqonnaa 17 dubbistan waan lagaa ba'ee fide bishaan naa kennennaan, bishaan fidu fidhannaan, waan an nyaadhus dabalii naa fidii kotte dheen. Innaan ila akka ittiin jette, yaa nama Waaqayyootti, nuyi waan nyaannu hin qabnu. Wanni nuyi ani hurraa kana funaanuufi har'a nyaannee, har'a tolfannee nyaannee bordu'aan eegganna malee wanti biraan hin jiru. Nuyi bixxillee xiqqoo tokko nuu taate isheenu har'aan booddee garuu jireenya hin qabdu, hin qabnu ittiin jennaan. Woo, haalelooyaa! Namicha immoo Waaqayyotu erge kaasilayyuu raajiidha hoo Waaqayyotu geggeessa. Innaan akka ittiin jedhe, isa guyyaan guyyaa tokko itti qabu isaan waan xinnoo, haalelooyaa, waanuma ati harkaa qabdutu laga si ceesa abbooko. Dhugaan siin jedha, nama keessa waan ka'u tokkotu jira amma. Waanuma ati qabdu, waanuma ati of harkatti dubbattu kanati siin galle malee, waanuma ati of harkatti dubbattu kana Waaqayyo guddaa godhaan siin jedhee. Abjuma ati of harkatti dubbattu kana. Mul'atuma ati of harkatti dubbattu kana. Kun xinnaadha waanuma ati jettu kana. Waaqayyo isuma sana guddaa gochuu Waaqa danda'udha. Maal godheera iddoo baay'ee isaatti? Yesuus ikkoo dhufi erga barsiisee booddee koo biddeen torbaa fi qurxummii lama, qurxummii muraasa argitaniittu. Biddeen shanii fi iddoo biraatti iddoo lamatti nyaachise waan ta'eedhaaf biddeen shanii fi qurxummii lama nama kuma hedduu nyaachise Yesuus Kiristoos argitanii. Waaqa xinnoo guddisuu danda'udha waan ta'eedhaaf bakka ትንሽ bakka ትንሽ የሆነ ነገር ትልቅ ይሆናል በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም። Ila sagaleen kun sirratti hojjeta, fudhu, sirratti hojjeta, jireenya kee irratti hojjeta. Inni xinnaati miindaan kee xinnoo ta'uu danda'a, waan ati hojjette xinnoo ta'uu danda'a, waan ati gootu hundumtuu xinnoo ta'uu danda'a. Amma siin eebbisa, Waaqayyo jireenya kee irratti waan dabalu qaba. እግዚአብሔር ምስክሬ ነው። Waanuma si jalaa xinnaati. Waanuma bakka xinnoodha jettu sana irratti Waaqayyo miracle godhaan jedhe. Ila nama baay'eedha. Nama baay'ee. Amma yeroo badhu naan jedhaa jira Hafuurri Qulqulluun. Karoorsitee humni kee dadhabuu danda'a. Uumaa gochuu dhiisuu dandeessa. Waan tokko gochuu dhiisuu dandeessa. Garuu Waaqayyo talakkannaan jedhaa jira Hafuurri Qulqulluun. Irratti sii dubbataa jira. Isuma si xinnaate, isuma si jalaa duwwaa ta'e sanatti Waaqayyomee guutuu godhee, guddaa godhee sii dhaaba Waaqayyo abbaan koo. Raataanti kaboota bije firidamara. Leetano sakbede veedama kavashe kavalavootama. Mee akka jedhan na duukaa maaloo. Waaqayyo xinnoodhuma koo guddaa godha jedha. Ilaame jedhan. Waaqayyo xinnoodhuma kootii guddaa gochuu danda'a jedha. Waan xinnoo naan fooliinsa wal hin geenyeti kumaatama nyaachise Yesuus. Ilaali. Waaqatti duwwaarratti hojjechuu danda'uudhaaf jarana. Waaqa waan hin jirrerratti hojjechuu danda'uudha Waaqa nuyi waaqessinu. Abeet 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 abeet. Ati Waaqayyoon eegaa jirta taanaan, utuma waaqessituu eegaa jirta taanaan, utuma ati eegduuti miidhamaa jirta taanaan, utuma ati eegduuti waa ta'aa jira taanaan, abdii si kutaa jira taanaan, abdiin kutatiin. Ammayyuu Waaqayyo itti isii dhufa. Waanuma ati awwaaltee biraa galuudhaaf jette sanatti Yesuus Kiristoos itti isii dhufa. Ilaamee jarana waan dhukkubuma isinirraa adda ba'uu dadhabe, namoonni baay'een keessan itti dhukkubsattan kaa godhee akka nama dullaadhaan rukututti dhaqna namaarraa waan rukutamee irraa ka'utu jira. Waan gadhiisutu jira naan jedha Waaqayyotu. Namootuma waan qabamtanii keessaa booda dadhabdan keessa jirtan. Waanuma waan isin qabee keessaa booda dadhabdan, dhukkubaan keessaa booda dadhabdan, dullaa wayiitu amma dhufee irraa sin irraa dhayeetu, sin irraa dhayee dhayee dhayeetu, harka sin irraa dhayee waa caccabsutu natti mul'ataa jira waan ta'eef. Dhugaan siin jedha. እግዚአብሔር ምስክሬ ነው። ይሰበራል በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም። Dhugaan siin jedha, hin caba. Sammuu keerra hin caba. Ilalala hin caba. Dullaan Waaqayyo dha'aa jira. Isa si dha'u dha'aa jira. Isa si waraanu dha'aa jira. Isa gassi qabe dha'aa jira. Isa ciqilee sirra keeyate dha'aa jira sirraa Yesuus. Offee dhugaan siin jedha. Sirraa dha'a Waaqayyo gooftaan. Iddoo sanatti gaafa deebitanii ilaaltan, har'a duwwaa malee waan nyaannu hin jiru jennaan, ilaa 17:17 yoo dubbistan dhattanii, har'a duwwaadha jette. Ani mucaan tokko qabna, mucaan qaba, mucaa ilma tokko qabdi isheenis, ilaalaal, mucaa ilma tokko qabdi, anaaf ilmi koo waan har'aa malee hin qabnu jette. Waan har'aa malee hin qabdu jette. Boriidhaaf abdii hin qabdu. Waa si harka hin jiru. Qabdee Waaqayyo dura kee kaa'eera. Waaqa ilaami jedhana, nuyi guddinatti deemna malee duratti hin deemnu. Guddinatti deemna malee duratti hin deemnu. Ani takka duratti hin deema miti. Hiyyummaatti hin deema miti. Bakka waan guddaatu na eega. Mootummaa Waaqayyootu na eega. Eebba isa caalutu na eega. Nagaa caalutu na eega. Haaleluyyaa. Maaliif yoo jettani, mucaa Waaqayyooti waan ta'eedhaaf. Bakka ትልቅ ነገር ክብር አለ ከፊቴ፣ ክብር አለ ከፊቴ፣ ደግሞ አይደለም የመውረስ ነው አመቴ። ክብር አለ ከፊቴ፣ ክብር አለ ከፊቴ፣ ቀድሞ አይደለም የመውረስ ነው አመቴ። አሜን ሃሌሉያ። Dura kee kan jiru ulfina. Umma seetani karaa jiru otoo dura kee kan jirutu ulfina. Mana kee kan jirutu ulfina. Gola kee kan jirutu ulfina. Maqaa Yesuus Kiristoosiin ulfina gara ulfinaatti miilli kee haa darbu. Kanuma har'aa qabna jette. Kanuma har'aa duwwaan kan nu eeggannu naan. Kun salphaadha jedhe. Hin dhumu jedhe. Tolchii fide jedhe. Hin nyaatama jedhe. Haaleluyyaa. Jarana. Erga gaafa raajiin sun dubbateettiti waanuma isheen ittiin har'a buqeessitee nyaatan duwwaatu jira ture. Miracleiitu ta'e jaran. Hin daakuma qunnee tokkoti ilala, daakuma qunnee tokkoti hin nyaatu hin dhumu. Daabboo isaa tolchu hin dhumu. Biddeen isaa tolchu hin dhumu. Waa godhu hin dhumu. Waa hojjetu hin dhumu. Kana eenyutu gochuu danda'a? Waaqayyoodha abboo koo. Waaqayyo si eebbisuu barbaannan uffatuma dhagna keerraatiin si eebbisuu danda'a Waaqayyo. Dhugaan siin jedhaam. Waaqayyo si eebbisuu barbaannaan dhugaan siin jedhaam. Amma mee otoo maallaqatti geeddaramate, otoo waan tokko tokkotti geeddaramate, uffanni Phaawulos dhimma hin baasu. Phaawulos iddoo biraadhaa tajaajila tajaajila bar. Biyya biraadhaa tajaajila tajaajila. Uffanni Phaawulos immoo iddoo biraadhaa du'aa kaasa. Iddoo biraadhaatii waa guuta, hirruu guuta። Wow! ዛሬ miracle ይሆናል። Dhuguma siin jedha. Ani badaa akkasitti hin lallabu yeroo baay'ee yoo beektu ta'e. Dubbadhu naan jedhaa jira waan ta'eedhaaf. Rookaa maajika balabora viivaanaa daadhaa. Dubbadhu naan jedhaa jira waan ta'eedhaaf. Dhugaan siin jedha, waanuma ofirratti argitee hin beekneti ofirratti argita. Namootuma jireenya isaa akka kanatti fidee waattu uwwisuun arga. Namoota jireenya hin qabu ani kanaan booddeedhaan abdii kutatanittanii jireenyan itti uwwisa naan jedha Waaqayyo gooftaan. Waaw! Jireenya uffattee baata. Jireenya isa foolii qabu. Jireenya isa foolii qabu. Abjuu isa foolii qabu. Haleluuyaa. Hojii isa foolii qabu uffattee baataasi. Abeet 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 abeet. Itti uwwisa Waaqayyotu sitti uwwisa. Ilaa isa dhukkubaa sirraa baaseetu Waaqayyo abbaan koo. Isa dhukkubaa sana sirraa baaseetu, jireenya itti dhukkubsatu sirraa baaseetu, waan itti gati kaffalte sirraa baaseetu uffata jireenyaa, uffata ulfinaa sitti uwwisaan jedhee. Utuu sii galee immoo iyyitee min jettam kan. Uffata ulfinaa keessumaa warri jalqaba akkaatanii hordomaa jirtan kan ayyaanumtanidha siin. Warra kaan sinii galuu dhiisuu danda'a. Hamma dhumatti hordoftanii maal akka Waaqayyo godhu bartu. Fudhattanii baattu. Harka duwwaan galtan. Waa Waaqayyo isin irratti godha. Jireenya isinitti uwwisa. Mana keessan irratti jireenyatu uwwifama. Bakka tambiyaallo zaare. Arraba korra sagalee jira waan ta'eedhaaf. Arraba korratti sagalee jira waan ta'eef hin baddu. Cumaama sana keessatti hin duutu. Oddoma sanatti hin duutu. Waaqayyotu jireenya sitti uwwisaa'edha. Dhukkuba sirraa baasee, ila hiyyuma sirraa baasee, abaarsa sirraa baasee jireenya sitti uwwisa Yesuus. Erga gaafa Eeliyaas dubbateeti daakuu moqonyaa tokko inuma nyaatu hin dhumu. Waggaa 3 nyaatan hin dhumu. Waggaa 1 nyaatan hin dhumne. Ji'a wayii nyaatan hin dhumne. Waggaa 2 nyaatan hin dhumne. Waggaa 3 nyaatan hin dhumne. Kan Waaqayyo namaa kennu hin dhumu ka. Eebbi Waaqayyo namaa kennu hin dhumu ka. Eebbi Waaqayyo namaa kennu waan xinnoo miti. Waan Waaqayyo namaa godhutu waan muraasa miti. Waan Waaqayyo jireenya keetiif godhutu waan muraasa miti. Haaleluuyaa. Tentata ko soko bida vara la varabo. Ebi la barato kami jamta soko vivara la bora barabos. Ya barabo la barabo le viva la barado na marabo dabo. Burtukaan Fayisa. Burtukaan Fayisa, dhagaa jirtaa. Waan itti cannaqamtu, waan gatii si baasisu, waan itti dhiphataa jirtu tokko hafuurri qulqulluun isa sirraa fuudheen karaa sitti baaseen nama gahaa godheen akka si dhaaba siin jedha nama nana Burtukaan Fayyisa. Waaqayyotu waa rukuta, ullee Waaqayyotu waa rukuta dura keeti. Duubaaf fuuldura keetti karaatu banama. Waan ba'aa sitti ta'e immoo sirraa kaasa Waaqayyo gooftaan koo. Otoon fuulli kee ifaan guutuun arga. Otoo fuullumti kee ifaan guutuu. Otoo mannumti kee ifaan guutuu. Otoo jireenyumti kee ifaan guutuun arga. Waan kaleessa eengadda gargar sii ba'uu didee si rakkisaa jirutu jira. Ammayyuu waan gargar sii hin baaneetu jira. Burtukaan. Waaqayyo garuu gargaran sii baasa. Gargar ba'a. Waan gargar sii baasuun qaba. Waan gargar sii ba'utu jira. Waan siif gargar ba'utu jira jedha abbaan koo. Abeet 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 abeet. Nageessa abbaa koo nageessa, firoomni kan namaarra geessa miti geessa. Nageessa abbaa koo nageessa, firoomni kan namaarra geessa miti geessa. Hin amansiisu waan lafa kanaa, michuun hin jiru bara dukkanaa. Kun haaraa miti nama takkanaa, gooftaa Yesuus koo sittan maxxanaa, sittan maxxanaa, sittan maxxanaa. Nageessa gooftaa koo nageessa, firoomni kan namaarra geessa miti geessa. Nan taanii harka ormaarraan quufne, gooftaa koo si hammarraatti kan nan buufne, kan nan buufne. Haleluuya, haleluuya, haleluuya. Holatana sokomi kami jokomi samota yamakana lo varase. Oh, hallelujah. Brasilo bono kimbe vilata no so. Yara la boda bakimana sola bajamo kaya. Maaloo ofirratti dubbadhaa jedhan. Yesuus na geessa jedha. Abdiin kutadhu sittedha. Sitti abdiin kutadhu ati na geessa jedha. Haleluuya. Ofirratti dubbadhaa maaloo. Na geessa jedha. Mana koo geessa jedha. Jireenya koo geessa jedha. Ati qabeenya koo jedha. Ati humna koo jedhani. Ani ati nagaa koo jedhani. Ani hin badu jedhani. Haleluuya. Makata soko malaboraba. Namni si haa gatu, si haa dhiisus. Waaqayyo garuu baga sin gatiin. Ilmi Waaqayyo garuu sin gatiin. Ilmi Waaqayyo mee sin dhiisin. Isatu gahaadha. Isumatu gahaadha. Asteer Hundee. Asteer. Asteer Hundee. Waan gaddaa jirtu qabda. Waan si cannaqu. Waan sammuun keetti si bowwaafataa jiru. Gadda wayii qabda. Waan si gaddisiisu qabda. Waan itti gaddaa jirtu qabda. Waan jireenyi kee ittiin gaddaan guutametu jira. Waan qalbiin kee ittiin gaddaan guutametu jira. Abbaan koo Yesuus Kiristoos garuu akkas jedha. Haleluuyaa. Waanan gidduu sii galee gadda si oolchuun qaba ammas. Waanan gidduu sii galee dukkana kee ifatti geeddaruun qaba. Waanan gidduu sii galee jireenyatti sii deebisuun qaba. Waanan jireenya gidduu sii galee haleluuyaa gara jireenyaatti gara boqonnaatti deebisuun qaba jedha Waaqayyo gooftaan. Asteer Hundee waan dhiphattu, waan ganamaaf galgala itti dhiphattu, waan jireenyi kee itti dhiphatu, waan keessi kee itti dhiphatu kana hafuurri qulqulluun lakkannaan jedha gaa. Hafuurri qulqulluun lafani kophaatti kopfurveivana bashika bora basibe komara. Haleluuya mila bara bukan vivana bora bara bara bara. Hafuurri qulqulluun akkasiin jedhu gidduun sii gala jedha. Hundee Asteer Hundee dukkana keetu ifa kee ifatti geeddarama jedhe Waaqayyo abbaan koo Yesuus Kiristoos. Hin geeddarama dukkanuma kee kana geeddara waanuma sitti dukkanaa'e waanuma sitti dukkanaa'ee jiru kanati Waaqayyotu sirraa geeddara sin hin galle dhugaa sin hin galle. Waaw dhugaan jedhaam Mul'ata nama baay'ee boollaa baasa. Abjuu awwaalame baay'ee ilaa nagaa awwaalame baay'ee isaa Waaqayyo baasa. Warri qooddan Waaqayyo isin haa eebbisu maaloo qoodaa. Nama muraasatti sirra jira sagalee Waaqayyoo haa dhaga'an. Haa dhaga'ani sagalee Waaqayyoo maaloo. Qodaa fi Waaqayyo isin haa eebbisu. Ila warri qoodaa jirtan isiniin eebbisa. Warra guruppiitti iddoo garaa garaatti akka isaan wangeela dhagaanii obboloota keessan affeeraa jirtan Waaqayyo isin haa eebbisu. Har'aa kaasee maqaa Yesuus Kiristoos Waaqayyo dhufee mee harka si qabee lafatti jirtu si haa baasu. Warri gootan duwwaan. Warri gootan duwwaan. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin eebbaaf ta'a. Manni keessan eebbaaf haa ta'u. Jiruuf jireenyi keessan eebbaaf haa ta'u maqaa Yesuus Kiristoosiin. Warri gochaa jirtan sin haa eebbisu. Hammuma ati goote dachaa ta'e kudhaniin baay'atee harka kee haa galu maqaa Yesuus Kiristoosiin. Baay'ateema eebban safaramneen harka kee mana kee haa galu maqaa Yesuus Kiristoos namicha Naaziriitiin. Lookaama. Gara sagalee kanatti oddoo iddoo sana nyaataa jiranii gaaf tokko iddoon isaa hin jiru. Iddoo itti miraakiliin ta'etti mucaan jalaa du'eedha. Mucaa isheen tokko itti qabdu sanas jalaa du'e iddoo sanattis. Akka ittiin jette isanni gaarummaa godhe iyyuu miti dubartittiin. Maali mucaa koo ajjeessuunatti dhuftee ittiin jette. Maal anoo siin kabajaa? Atoo garbicha Waaqayyoo ta'ee si kabajaa jira. Maaliif mucaa koo na jalaa ajjeefta ittiin jette. Ilaali. Achumaan gaafa abbaan isaa waamu Eliyaasiin Waaqa Abrahaam gaafa inni jedhee waamu Waaqayyo katafennaan hin dhufeef. Mucaan haadha hiyyeessaa sunis du'aa ka'e. Haalelooyaa. Du'aa ka'e gara jireenyaatti deebi'e. Nakasokoo makama latoo Waaqayyo gara jireenyaatti waan deebisu qaba. Waanuma si jalaa iddoo gadhiise. Akkuma nama makiinaa mariin nama harkaa ba'ee mariin namaaf abboomamuu didee jireenyi namni jireenyi isin harkaa ba'ee ofumaa joonjoftan Waaqayyo jireenya harka keessanitti hin deebisa. Mariin naanna'uu dinnaan shufeerii makiinaa na jallaa bu'a jedhana. Mitiire. Namoota akkuma mariin Marsiin yookiin fireeniin didee, mariin immoo naannessuu didee, jireenyi isin harkaa ba'ee ganamaa galgala boossan, waan qabattan dhabdanii ganamaa galgala boossan, jireenya harka keessanitti deebisa jedha Waaqayyotu. Maaloo akkas jedha. Maaloo akka nama marii qabatutti akka kanatti qabadhaati. Isa na harkaa ba'e sana Waaqayyo na harkatti deebiseera jedhaati naannessaa. Haalelooyyaa. Isa na harkaa ba'e. Jireenya na harkaa ba'e. Carraa na harkaa ba'e. Oo, nagaa na harkaa ba'e. Abjuu na harkaa ba'e. Ayyaana na harkaa ba'e. Waaqayyo dhufee anatti deebiseera. Naaf deebiseera jedha ofirratti dubbadhaa maaloo. Wow! የሚገርም ነው። የሚገርም ቃል ነው። እንኳን ስንን jedha የሚገርም ቃል፣ እግዚአብሔር ምስክሬ ነው። የሚገርም ሌናና ሞላ ባራ ቦራ ባራ፣ የሚገርም የሚደንቅ ኢየሱስ፣ የሚገርም የሚደንቅ የኔ ኢየሱስ፣ ደነከኝ ገረምከኝ ኢየሱስ፣ የሚገርም የሚደንቅ የኔ ኢየሱስ። በቃ isa duwwaadha. Lootaana sokome kamuko malafaradia, isa si harkaa ba'e ila raajiidhaaf, isa si harkaa ba'e, nagaa si harkaa ba'e, gaa'ila si harkaa ba'e, carraa si harkaa ba'e, dhalaan amanna duukaa Waaqayyo harka keetti deebisaan siin jedhee. Isa akka fireen sii qabamuu dide. Isa qaan kadhatta garuu hin jajjabaatta garuu isa sii qabamuu dide sana Waaqayyo harka keetti deebisa. Ergaa lalaggii. Lootaa naamoo sokko birvaana daboo. Harka keetti, harkuma keetti hin jedhamu, harkuma keetti deebisa Yesuustu. Yesuusuma sana tajaajilu kanatu harka keetti deebisaan jedhe. Abeet, abeet, abeet! Namoota jireenyi harka isaaniitti deebi'utu jiru. Jireenyatu harka isaaniitti deebi'a naan jedha Hafuurri Qulqulluun. Abjuu badeetu mana isaaniitti deebi'a naan jedha. Nagaa badeetu mana isaaniitti deebi'a jedha. Boqonnaa badeetu mana isaaniitti deebi'a naan jedha abbaan koo. Hin deebi'a. Sinaa eebbisu. Dhuguma isiniin jedha. Televezyiinii keessan irraa ilaalaa kan jirtan, moobaayila keessan irraa kan ilaalaa jirtan, taabileetii irraa ilaalaa kan jirtan, waanuma garaa garaa irra teessanii ilaalaa kan jirtan, amma yeroo kana maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin waan si harkaa ba'e maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin harka keetti deebi'eera. Harka keetti deebi'eera. Jireenyi si harkaa ba'e, abjuun si harkaa ba'e kun sitti deebi'eera maqaa Yesuus Kiristoosiin. ያድናል ኢየሱስ፣ ኢየሱስ ክርስቶስ ያድናል። ሎታና ማለባራዲያ፣ wow! ያመጠለን ሎታን ሴካቦታ ሜካቬዳ ባራባያም፣ ያመለጣችሁ ነገር ወደ እጃችሁ ይመለሳል ያልኩ ነው። ወደ እጃችሁ፣ ወደ ቤታችሁ ይመለሳል። ሃሌሉያ። ኦሮምኛ ማሰሙ ካላችሁ ያመለጣችሁ ህይወት እንደ መሪ፣ እንደ መኪና መሪ፣ ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ፣ ከእጃችሁ የወጣ ወደ ህይወታችሁ ይመለሳል። Hin deebi'a Waaqayyo. Ola baaba hin deebisa Waaqayyotu. Wow! ህይወታችሁ ወደ ህይወት ቀጥታ ቀጥታ ይሄዳል። በቃ mee akkanaan jedha, amma akkanaan jedha na duukaa, jireenyi koo jedha, inni na harkaa ba'e sun harka kootti waan deebi'eef qaxxitaa gara fuulduraatti deema jedha. Haaleluyyaa. Deemuu duwwaa miti, namni makiinaa qabatee deemu tokko mali eessa ga'uudhaaf deema? Lafa ga'uu deemuudhaaf amma deemutti hilma oofa. Jireenyatu harka keetti deebi'a. Garuu ariifattee lafa yaadde sana, iddoo yaadde sana, iddoo dhageegde sana olitti Waaqayyotu sigaa. Hawwii Damisee, dhagaa jirta? Hawwii Damisee. Hawwii, dhagaa jirta? Hawwii Damisee, deddeebi'ee diina si jeequ. Laa, deddeebi'ee diina si jeequ. Gaafati darbeera, gaafati dhiiseera jettu. Waan deddeebi'ee si jeequ. Hawwii Damisee, dhagaa jirta? Sitti deddeebi'ee waan si jeequ. Chaawo jedhin, ammaan booddee garuu sitti hin deebi'u. Waaqayyotu sirraan kuta. Waaqayyotu daangaan itti godha. Waaqayyotu karaa keerraan kaasa. Waaqayyotu mee daandii keerraan kaasa jedha. Fuula kee immoo nan ibsa siin jedha Waaqayyotu. Hawwii Damise, dhagaa jirta yoo ta'e. Dhugaan siriin jedha. Namoota Waaqayyo jireenyaan sin ga'utu jirtu. Namootuma Waaqayyo jireenyaan sin ga'u. Iddoo ittiin sin ga'u. Lafa ittiin sin ga'u. Iddoo ittiin sin ga'u qabuutu hin qabduun jedheen. Amma gaa Waaqayyo jireenya harka keetti waan deebiseef akka nama mee fireenitti hojjetetti fireen irraa miilla kee fuudhiiti nadaasitti hojjedha ofii gaa gara fuulduraatti amantiidhaan nan gaa jedhe. Lafa namni na oolaa baadaa bolaaf lafa Waaqayyo naaf ilaale sana, biyya Waaqayyo naaf ilaale sana, iddoo Waaqayyo naaf akeeke sana nan ga'a jedhe. Haleluuyaa. Ariifadhuuti nan ga'a jedhe. Ofi fuulduratti maqaa Yesuus Kiristoos. Ee haleluuyaa. Hin geessa abboo koo. Waaqayyotu mee ammaan booddee hin fiigu malee sin qaqqaban. Warri siin morman iyyuu, warri kan isiin gadda karaa sitti cufan iyyuu. Ilaa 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 ilaa. Hin fiigu malee sin qaqqaban hin jedhee. Hin fiigu malee sin qaqqaban. Maaliif yoo jette, abbaan koo Yesuus Kiristoos ilmi Waaqayyoo levaraataa valaa boraba harkaa si baasaa jira akka humna sii dabalee, ayyaana isaa sii dabalee, oo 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 sagalee isaa sii dabalee, iddoo yaade sana si ga'uudhaaf atattamaan si fuudhee ka'eera. Ati immoo duukaa bu'e. Haaleluuyaa. Yaadinaal. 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 Leebantassekovivaradamalabalabo. Hin geessa. Hin geessa. Hin geessan jedheen. Lafa Waaqayyo siif akeeke. Iddoo Waaqayyo siif akakaate. Isa seexanni jedhu miti, ati hin geessa. Ganaa geessa. Waan cabu cabeetu. Waan du'e du'eetu. Wanti badu badeetu. Wanti ka'u ka'eetu, ati garuu hin geessa. Waaqayyotu ittiin si ga'a. Namni kakuu, namni kakuu, namni kakuun badu yoomiyyuu. Ameen, ameen, ameen. Namni kakuu, namni kakuu, namni kakuun badu. Ameen, ameen, ameen. Haleluuyaa. Malaabola bara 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 bara. Hiika malee nafuu abjuun koo raawwata, aduun koos mul'ate gaaf tokko falata. Inni xinnummaa koo tabjuu naaf ta'e, ituman kamiin hafuurarra'e. Inni xinnummaa koo tabjuu naaf ta'e, utumanii kamiin hafuurarra'e. Hiika malee nafuun abjuun koo raawwata, aduun koos mul'ate gaaf tokko falaata. Haa ta'u maa miti yeroodhaan malee, ta'us qajeelummaan hangatii kaffale. Ofumaa waan sagal odeessa seexanni, yaanni waaqaa nafuu torraawwatiini. Ofumaa waan sagal natti cuura diinni, yaanni waaqaa nafuu torraawwatiini. Mi akka jedhi, mee fuuldura keettan qoma kee qabite akka jedhi, maaloo maal jedhi, maaloo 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 maaloo. Ni xinnummaa koo tabjuu naaf ta'e, otoo man hawwatiin hafuurarra'e. Inni xinnummaa koo tabjuu naaf ta'e, otoo man raawwatiin hafuurarra'e. Hiika malee nafuu abjuun koo raawwata. Aduun koos mul'ate gaaf tokko falaata. Namni abjuu qabu jira laata? Hiika malee nafuu abjuun koo raawwata. Aduun koos mul'ate gaaf tokko falaata. Haa ta'u maa miti yeroodhaan malee, ta'us qajeelummaan hangatii kaffale. Ofuma waan sagal natti cuura diinni, yaanni waaqaa nafuu otoo hin raawwatiini. Ofuma waan sagal natti guura diinni, yaanni waaqaa nafuu otoo hin raawwatiini. Hin darbaa, akka har'aa miti hundumtuu, Waaqayyoo isa naaf kakateen daagatu, isa naaf dagateen daagatu. Hin darbaa, akka har'aa miti hundumtuu, Waaqayyoo isa naaf kakateen daagatu, isa naaf kakateen dagatu. Mola bara mola bara mola bara. Levantako sokopak avalavona makia rata sokopaji kamfi aso lefana toko bivere vilvara damajiko vivanchana soko baradia. Haleluuyaa mitakla varadiabo. Egaa isan ittiin fixu. Isan ittiin si fixu waan baay'ee dubbachuu otoo hin danda'u. Gidduu galeef itti dhufeefi maal godheef beektu? Itti dhufeefi dubartii kanaaf isan ittiin fixu. Tokko isuma du'e sanatti du'aa ishii kaaseef. Isuma jalaa du'e sanatti kaaseef. Lama hin hoo'eef. Ila dursa isa tokkoffaa irratti maal jettu beektu? Hin hoo'eef Yesuus Kiristoos. Qaqqabuu duwwaa miti. Dhufuufii duwwaa miti. Hin dhufeefi ila hin qaqqabeefi hin hoo'eefi isa jalaa du'e du'aa kaaseefi hin dubbachiiseefi waaw qabeetummoo gara jireenyaatti deebiseefi. Waaqayyo isa kana godhuuf galannaa ta'u. Kanaaf Waaqayyo sii qaqqaba. Hin salphattu. Hin salphattu obboleessa ko. Obboleettii koo. Hin salphattu. Waaqayyo si hin salphisu. Ee, abbaan kee Yesuus Kiristoos hin salphisu. Dhuguma siin jedha hin salphattu. Waaqayyotu gidduu sii gala waan ta'eef. Salphina si oolcha gidduu galee. Jireenya kee gara dukkana keessa gara ifaatti fida. Haalelooyyaa. Ammanatti isinii warri amma haaraa dhuftan waliif qoda farfanna tokko isin affeereen deebi'ee isinii kadhaa asirraa barreessaa. Maqaadhuma keessan asirra jiruu nan kadhadha waan ta'eedhaafiti naaf barreessan siniin jedha. Yesuusiif galannaa ta'u. Farfannaa tokkoon sin affeera. Farfannaa kanatti akka isin eebbifamtan abdii guddaan qaba waan ta'eef. Wuu! Maaloo faarfannaan hidhaa hiikaa. Dhugaan siin jedha hidhaa hiika. Hidhaa hiika. Haleluuya. Akka gootanii isin qoodaa qoodaa waliif qoodaa. Biyaansi nama isin hin qoodaan jirta waan ta'eedhaafiti namoonni arganii dhufaan jiran waan ta'eef kadhannee walii waan baanuufi biyaansi yoo nama 100 gadi taanaan dhiiseen ba'an. Waan erga lallaban lallabu lallabeera. Kanaaf goodaa fi yoo xinnaate nama 100 ta'uu qabaa jechuudha. Amma dhufee waan nan kadhannuuf. Maaliif maal iyyinu waan ta'eedha. Waan tokko bu'uu qaba. Namarratti waan tokko ta'uu qaba. Jireenya namarratti waan ta'e ta'uu qaba waan ta'eef. ጌታ በምሕረቱ ከሳበኝ ጀምሮ ኢየሱስ በይቅርታው ከጠራኝ ጀምሮ እሱን ይላል ልቤ ተቀይሮ እሱን ይላል ልቤ ተቀይሮ እሱን ይላል ልቤ ተቀይሮ እሱን ይላል ልቤ ተቀይሮ ሰው አይረሳም ጌታዬ አዎ እንደ ሰው አይደለም ሰው አይረሳም ጌታዬ እንደ ሰው አይደለም ሰው አይረሳም ጌታ እንደ ሰው አይደለም ሰው አይረሳም ጌታዬ እንደ ሰው አይደለም ሰው አይረሳም ጌታ ሰው አይጥልም ጌታዬ አዎ እንደ ሰው አይደለም ሰው አይጥልም ጌታዬ እንደ ሰው አይደለም ሰው አይጥልም ጌታ እንደ ሰው አይደለም ሰው አይጥልም ጌታዬ እንደ ሰው አይደለም ሰው አይጥልም ጌታ። የሰላሙን አየር ተነፈስኩ በእውነቱ የሰላሙን አየር ተነፈስኩ በእውነቱ ጌታን ያገኘው ቀን በዝቶልኝ ምሕረቱ ጌታን ያገኘው ቀን ደርሶልኝ ምሕረቱ እሱን ያገኘው ቀን ደርሶልኝ ምሕረቱ ጌታን ያገኘው ቀን በዝቶልኝ ምሕረቱ ሰው አይረሳም። ጌታዬ። አዎ እንደ ሰው አይደለም፣ ሰው አይረሳም ጌታዬ። እንደ ሰው አይደለም፣ ሰው አይረሳም ጌታ። ሰው አይጥልም ጌታዬ። አዎ እንደ ሰው አይደለም፣ ሰው አይጥልም ጌታዬ። እንደ ሰው አይደለም፣ ሰው አይጥልም ጌታ። የማዳኑ ደስታ በውስጥ አልበረደም። የማዳኑ ደስታ በውስጥ አልበረደም። ሁሌ ያዘምረኝ ይኖራል ዘላለም። ሁሌ ያዘምረኝ ይኖራል ዘላለም። ኦ ሁሌ ያዘምረኝ ይኖራል ዘላለም። ሁሌ ያዘምረኝ ይኖራል ዘላለም። ሰው አይረሳም ጌታዬ። አዎ እንደ ሰው አይደለም፣ ሰው አይረሳም ጌታዬ። እንደ ሰው አይደለም፣ ሰው አይረሳም ጌታ። ሰው አይጥልም ጌታዬ። አዎ እንደ ሰው አይደለም፣ ሰው አይጥልም ጌታዬ። እንደ ሰው አይደለም፣ ሰው አይጥልም ጌታ። ከአምላክ ዘንድ መጣልኝ ከእሱ ዘንድ እፎይታ። ከአምላክ ዘንድ መጣልኝ ከእሱ ዘንድ እፎይታ። ውስጤ ያፈሰሰው የሰማዩን ደስታ። ውስጤ ያፈሰሰው የሰማዩን ደስታ። ውስጤ ያፈሰሰው ራባ ላቦ ራባ ሲካማ ያቦላ ፔናሲው ውስጤ ያፈሰሰው የሰማዩን ደስታ። ያዘምረኛል ጌታ ማርኮ አጥቦ ሕይወቴን ለውጦ። የእግዚአብሔር ማዳን ልቤን ገዝቶ ፍቅሩ ከወርቅ ዕንቁ በልጦ። ያዘምረኛል ጌታ ማርኮ አጥቦ ሕይወቴን ለውጦ። የእግዚአብሔር ማዳን ልቤን ገዝቶ ፍቅሩ ከወርቅ ዕንቁ በልጦ። Haalelooyaa, maqaan isaa bara baraan haa ulfaatu. Yesus Kiristoos bara baraan gooftaadha. Haalelooyaa. Yesus Kiristoos gooftaadha jedhamee maalo. Ofirratti dubbadha ammayyuu. Lakka akka jedha ofirratti dubbadha. Ani gadi hin bu'edha. Gadi hin bu'edha. Jireenyaan jedha. Abjuudhaan jedha. Gadi hin bu'edha. Waaqayyo as ol labaasa jedha. Olan ba'a jedha. Hojiidhaan jedha. Ofirratti raajaa isa kana. Ila gadi hin bu'edha. Lafa kaleessatti gadi hin bu'edha. Iddoo kaleessatti gadi hin bu'u jedha. Ofirratti dubbadha. Ofirratti raajaa. Manni kee gadi hin bu'u. Ammaan booddee maqaa Yesuus Kiristoosiin dabalaa. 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 Dabalaa akkati deemtu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ani ilala. Waaqayyo abbaa koo kana nan kadhadha waan ta'eedhaaf dabalaa akkati deemtuuf maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin sirratti dubbadheera. Amma yeroo kanaa kaasee maqaa Yesuus lootanaa sokka baay'aa boora. Kiyyaa guddata. Kiyyaa guddata. Waan si jalaa diigametu jira. Waanuma diigame tokko. Waanuma bittimmaa diigame. Waanuma bittimmaa'ee diigamee jiru tokkotu jira. Waanuma diigame tokkotti Waaqayyo deebisee dhaaba. Beekee kanatti deebisee dhaaba. Deebisee dhaaba Waaqayyotu jireenya kee kana deebisee dhaaba. Harka tokkotu fidee qubeellaa wayii sitti godha. Kidaan kakuudha naan jedhe Waaqayyotu. Kakuun sirratti jabeesse. Kiyya guddata. Kakuun sirratti jabeessa jedha Waaqayyo gooftaan. Kakuu kuni isirratti jabeessa. Hin jabaata sirratti jedha abbaan koo. Levaanaa tokko baajii kabraa sokaba. Melavana soko brivana taka juve vela vara bosaka barato jambile varado. Livanda soko provaji kavala vara seka manado vala varada. Mede vili varade kama yabo. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin ati gadi hin buutu. Gadi hin buutu. Gadi hin buutu. Maqaa Yesuusin gadi hin buutu. Gadi hin buutu hin siin jedheen. Gadi hin buutu. Gadi hin buutu. Gadi hin buututi maqaa Yesuus Kiristoosiin. Ol ba'i. Jireenyaan ol ba'i. Jijjiiramaan ol ba'i. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin jijjiiramaan. Jireenyaan ol ba'i maqaa Yesuus Kiristoosiin. Mee firritti raajaa. Inni miilla kee qabe maqaa Yesuus Kiristoosiin sirraa kuteera. Inni abjuu kee qabe maqaa Yesuus Kiristoosiin sirraa kuteera. Inni carraa kee qabe maqaa Yesuus Kiristoosiin sirraa kuteera. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin sirraa citeera. Amma sirra hin jiru. Maqaa Yesuus Kiristoosiin amma sirra hin jiru. Maqaa Yesuus Kiristoosiin amma sirra hin jiru. Loo da da bo la ba ra bo da. Kiyyaa guddata. Ammayyuu irran deebi'a. Waan si jalaa diigametu jira kana dura. Waan si jalaa diigame. Waan si jalaa diigametu jira. Ahuun midigimaallu. Amma garuu sassaabee Waaqayyo sii dhaabu. Hin diigamu. Akka hin diigamnetti, akka hin kufnetti Waaqayyo jabeessee sii dhaaba. Jabeessee sii dhaaba. Rootama laborabaa. Hin kufu jireenyi kee. Lammataa deebi'ee hin kufu. Ikkonomiin kee hin kufu. Balaa daadaboo. Gaa'illi kee hin kufu. Abjuun kee hin kufu. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin hin kufu. Leetaanoo sokopiyya vi'amaana. Leevara sokopiyya vaala. Ol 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 ol. Ol. Maqaa Yesuus Kiristoosiin guddina irratti guddina. Ilaa utuun si eebbisuun si eebbisa dheen Abiraami. Utuun si eebbifamtu utuma eebbifamtuu, utuma eebbifamtuu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin eebbaan, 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 eebbaan ol deemi maqaa Yesuus Kiristoosiin. Maqaan keessan natti mul'ataa hin jiru. Maqaa keessan. Asteer Asteer kan jedhu kun. Asteer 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 jedha. Asteer Asteer jedhee jira. Ilaamee Waanuma du'aaf jireenya wayii gidduu jirta ati. Maal akka ta'e hin beeku. Dukkanuma wayii keessa jirta. Waanuma dukkana wayii. Waanuma sammuu kee itti dhiphataa jirutu jira. Asteer Asteer kan jedhu kan. Waanuma si dhiphisu tokkotu jira. Waanuma boqonnaa si dhowwu tokkotu jira. Asteer Asteer. Hee? Inda'uum nan du'aa laata jette. Bakka amma kanaan booddee karaan qabu jetta. Amma kanaan booddee boqonnaan qabu jetta. Milikkita akkasiif haa ta'u immoo sammuun kee kun yeroo hundumaa cufamaadha. Istii lamma ammallee si joonjaa jira. Boqonnaa si dhowwataa jira. Hamma waa yaaduu dadhabdutti geessee taate. Asteer Asteer kan jettu kun. Hin dhaga'ama. Yoo hin dhageessa ta'e Waaqayyo akkan naan jedha. Waan sirra jiru kana amma yeroo kana kaase cabirraa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos namicha Naazreetiin harka keessa tokko sammuu keerra godhadhu. Cabirraa maqaa Yesuus Kiristoosiin. Waa. Ofirratti waa hin argitaa? Akka gootu akka milikkita ani sii kennu kanatti fayyadami. Milikkita ani sii kennu kanatti fayyadami. Uff. Uff jetteetu si'a sadii hafuura guddaa of keessaa baafatta. Isaan booddee wanta sirraa cabutu jira. Dhugaa naa ba'eeti. Ishii amma yeroo kanaa kaasee maqaa Yesuus Kiristoos yatadaggame yamoot manfas nama kana irratti hojjettee kan jirtu nama kana gadi qabdee kan jirtu Asteer Asteer jettee kan jedhu kana gadi qabdee kan jirtu boqonnaa dhowwataa kan jirtu haara galfii dhowwataa kan jirtu. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin amma yeroo kana kase. Deemirra maqaa Yesuus Kiristoosiin. Deemirra maqaa Yesuus Kiristoosiin. Hin dandeessu, humna hin qabdu. Nama kana irratti humna hin qabdu. Jireenya nama kana irratti humna hin qabdu. በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ውጣ! በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ውጣ! በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም አንተ ክፉ አእምሮን ለቀቅ፣ ህይወቱን ለቀቅ፣ ሂድ! ማታኮላማ maraatummaa ati hafuura du'aa, ati hafuura wallaalchisaa, በኢየሱስ ክርስቶስ si ajajeera. ሂድ! Sammuu isheerra, sammuu nama kanaarra si ajajeera. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos si ajajeera. Ajajal አዘዝኩ በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ። ደም ደም deemirra maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos. Ati gadi hin buutu ishee. Waaw. Ati gadi hin buutu. Jireenyi kee gadi hin bu'u. Amma ol baata. Ulfinaan ol baata. Kabajaan ol baata. Nama otoo hin taane waaqatu ol si baasa abboo koo. Loola bala bara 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 bo. Lebana soko baya abbaa koo Yesuus Kiristoos ol si baasa. Ol baata. Ol baata. Warra du'an keessa, warra hidhaman keessa, warra kisaaraa keessa jiran keessa ol baata. Namatu ol si baasa otoo hin taane abbaa koo Yesuus Kiristoos ol si baasa. Uff. Gadi hin buutu obboo koo. Ee dhuguma nan dubbadhaam, gadi hin buutuun siin jedhe. Abjuun kee gadi hin bu'u. Hin buutu gadi. Amma booddeetti gadi hin buutu. Waaqayyotu gad jallaaf si waame. Oliif si waame. Jireenya isa caaluuf si waame waan ta'eef. Uff. Faarfannaa kana faana shaashaa goona. Ulfinaa dura koo jiru ilaaleeni dhiise waan baay'eessa. Kabajaa dura koo jiru ilaaleeni dhiise waan baay'eessa. Kiristoos Yesuusin fannoo irratti ilaaleeni tuffadhe baay'eessa. Deebi'ee wanjoo garbummaa jalatti hin qabamu. Deebi'ee biyya lafaatiin walitti hin makamu. Ulfina naaf wayyaa Yesuusii wajjinii. Kabaja naaf wayyaa Waaqayyoo wajjinii. Laakkeen gadi immoo jallotaa wajjinii. Ulfina naaf wayyaa Yesuusii wajjinii. Laakkeen gadi immoo jallotaa wajjinii. Kabaja naaf wayyaa Waaqayyoo wajjinii. Lakkeen gadi bu'uu jallotaa wajjinii. Ulfina naaf wayyaa Yesuusii wajjinii. Lakkeen gadi bu'uu jallotaa wajjinii. Kabaja naaf wayyaa Waaqayyoo wajjinii. Gurri dhaggeeffatee tasa guutuu beeku. Iji soo ilaalee tasa quufu beeku. Soobaan biyyi lafaa eenyuudhaaf mijate? Kiristoosiin alatti duwwaadha raawwate. Tasa gabbeen beeku tuffadhee dhiisuu koo, ulfina isa caalutu jira fuuldura koo. Tasa gabbeen beeku tuffadhee dhiisuu koo, ulfina isa caalutu jira fuuldura koo. Fageesseen ilaalee tilmaamee gatii koo. Hojjennuufi wangeela tunaaf himnaanii kana nuuf kenneefi. Iddoo kamii koo ga'uudhaaf ka'eera, ulfina dhala tokko nagaatti argeera. Iddoo kamii koo ga'uudhaaf ka'eera, ulfina dhala tokko nagaatti argeera. Ulfina dura koo jiru ilaaleeni dhiise waan baay'eessa. Kabaja dura koo jiru ilaaleeni dhiise waan baay'eessa. Kiristoos Yesuusin fannoo irratti ilaalee tuffadhe baay'eessa. Deebi'ee wanjoo garbummaa jalatti hin qabamu. Deebi'ee biyya lafaatiin walitti hin makamu. Ulfina naaf wayyaa Yesuusii wajjinii. Kabaja naaf wayyaa Waaqayyoo wajjinii. Lakkii gadi moo jinotaa wajjinii. Ulfina naaf wayyaa Yesuusii wajjinii. Lakkii gadi moo jinotaa wajjinii. Kabaja naaf wayyaa Waaqayyoo wajjinii. Isa fannoo gubbaa waa'ee koof dhiphatee. Ana oolchuuf jecha cubbamaa fakkaate. Isa madda ba'ee jiraachuu daawwiin koo. Lugamee tambitaa xureessuuf honkoo. Naannisee tuffadhee wanta nu gajjalla. Isarra gaarii Yesuusin ilaala. Naannisee tuffadhee wanta nu gajjalla. Isarra gaarii Yesuusin ilaala. Lakkaan gadi bu'uu jallotaa wajjinii, ulfina naaf wayyaa Yesuusii wajjinii. Lakkaan gadi bu'uu jallotaa wajjinii, kabaja naaf wayyaa Waaqayyoo wajjinii. Gadi hin buutu ati. Jireenyatu si eega. Ulfinatu si eega. Haalelooya. Waaqayyo isa carraa kana nuu kenneef ulfinni guddaan haa ta'u. Waaqayyo baay'ee nu gargaare. Sagalee Waaqayyo nuuf erguu barbaade hamma naa gale tokko isiniif qoodeera. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa, lafuma jiraattanitti naa jiraadhaan isiniin jedha. Baay'een sin jaalladha. Ulfaadhaa, baay'ee baay'ee kabajamaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Ulfaadhaa, ulfaadhaa, ulfaadhaa hundumti keessanii. Warri baay'ee wangeela kana nu faana lallabaa turtan. Share gootanii nu faana lallabaa turtan. ከኛ ጋር የነበራችሁ ሰዎች share ያደረጋችሁ የሰበካችሁ ነው። እናንተም እግዚአብሔር ይባርካችሁ። Waaqayyo isin haa eebbisu. Levaanaatoo kosoo koprovaayaa balaboora. Dhaamsan kana irratti isinii dhaamu tokko dhaameenii namoota muraasa kadhee nan ba'a asirra. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Namoonni asirra yoo jiraattan, namoonni lallaba asirratti gadhiifamu, waan asirratti kadhatamu fuutanii YouTubeii irratti godhattan, Waaqayyo ilaal isin hin dhiisu. Dhuguma isiniin jedha. Hin abaaramtu isin. Hojjettee irra hin geessu wannati YouTubeii asirraa fuutee, pageii irraa fuutee as fuutee iddoo sanarra YouTubeii irra dhatte keessu otoo editii illee hin godhin sinii wayya. Ishii sinii wayya. Hanna kun hanna hojii waliin caalu. Otoo nan eeyyamsiisiin, anaan otoo nan eeyyamsiisin akkamitti itti fuutee YouTubeii irra goota? Of eeggadhaa. Sirriitti cimsiisuu nan danda'a si jammar. An. Otoo editiin godhiin waan kadhannaa namaaf kadhatamu akkamitti fuudhametti YouTubeii irra godhatama? Of eeggadhaa namoonni asirraa fuutanii dhaqxanii yuutuubii irra keessan. Haalama milineera taatu yuutuubiidhaaf. Yuutuubiin isinii kaffalee. Kanaaf of eeggannoo godhaa ishii sirrii miti waan ta'eef wanti isin gootan sun. Naa Waaqayyoo baraaf jireenya keessan haa eebbisu hin godhiin asin waan akkasii. Si jammara otoo ani jiru maal nan du'e lubbuun jiranii nan gaafattu siin kenna barbaadde idiitu godhe. Waa hedduutu na bira jira. Asirraa fuutee waan kadhatnaa namaa kadhatamu kana fuutee achirra kaa'uun sheemii guddaadha baay'ee. Waan idiiti hin taane. Maal sii godha? Waaqayyoo baraaf jireenya keessan haa eebbisuu. Yeroo gaarii qabaadhaa. Hamma deebinee wal arginutti iddoo jirtan naa jiraadhaan isiniin jedha eebbifama.